duraan dursine hordoftoota amantii islaamaa maraan bagaa ji'a kabajamaa ramadaanaa kanaan isiniin gahe jenna. Jiin kunis ji'a milkii akka isiniif ta'u hawwina. Nagaa isin gaafachuun daganne ashamaa akkam jirtan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki. Kun torbaanitti guyyaa tokko kan isiniif dhiyaatu qophii kee Oromiyaati. Qophii kana qindeessee kan isiniif dhiheessu An Badrii Yuusufi ogeessi kaameeraa fi tekniika keenya sagantaa kana piroodakshina bareedan isiniin biraan gaha Abdii Jamaali. Hanga xumura sagantaa keenyatti akka nu faana turtan gamanuma isin hafeerraa amma gara qophiitti ceena. Qophiin kee Oromiyaa irraa yaadan gara bahaa biiftuu Harargee isin geessiti. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu faana turan afeerraa keenya. Harargee lafa seenaati. Harargee lafa jaalalaati. Harargeen lafa qabsoo fi hayyoota hedduuti. Harargeen yeroo kaafamu hayyoota Oromoo guddina afaan Oromoo sadarkaa ammarra jiru kanaaf bu'uura jabaa ta'uu fi lambaan boba'aa meeqarratti fixee dhaamaa turee fi qabsoo saba Oromoo miliyoonota hiriirsee turreen isaa bal'atee fi bu'aa bayii hedduu keessa qaxxaamuran. Wareegama ulfaataa baasaa turan kanneen akka sheef Bakrii Sabaloo, kanneen akka sheef Mahammad Rashaad Abdullee Elemoo Qilxuu fi sooressa jaarraa Abbaa Gadaa akka yaadattan shakkiin hin jiru. Asuma keessatti seenaa calii calanqoo fi gooticha Oromoo Bakar Waaree sochii afran qalloo fi aarsaa aartii Oromoo keessatti baasan akka yaadattan illee shakkiin hin jiru. Harargee wayita jedhamu qabeenyi isaa kan akka jimaa, buna, kuduraa fi muduraalee gosoota garaagaraa qalbiin akka yaadattan illee abdiin qaba. Qe'een Oromiyaa irraatis waa'ee seenaa uummata Oromoo Harargee kaasuuf osoo hin taane seenaa fi dhimma magaalaa Dirree Dhawaa akkasuma shira baroota hedduun dura magaalaan tun Oromiyaa irraa akka cittuuf alagaan hojjattee ilaaluufi. Dirree Dhawaan seenanis tahee seeran dachii Oromiyaa qabiyyee Oromooti. Uummanni Oromoo gosti afran qalloo jaarraa 16ffaa dura naannoo san akka turan seenan ragaa baha. Magaalaan Dirree Dhawaa moggaasa akkamitti argatte? Akka galmeen seenaa tokko tokko mirkaneessanitti moggaasni magaalaa Dirree Dhawaa kan kenname nama dur mudhii ol qullaa deemaa turee fi waaraaguun beekamu maqaan isaa Dhawaa Elemoo Muudee jedhamu tokkootu ture. Namni uumamaan waaraagu kun bara dukkanaa san keessa bara roobni yookaan bokkaan dhabamu hoongeen jiru dursee himuun uummanni akka if quba qabaatu taasisaa ture jedhama. Magaalaan Dirree Dhawaa magaalaa guddoo akka taatu huursoo mooraa maadhee waraanaa akka taatu xayyaarri akka Dirree Dhawaa qubachuuf jiru dursee raaguun seenan ni dubbata. Dirreen Dhawaa tiryawuu jamdeese jaarsi tokko jira Dhawaa Muudee Elemoo janiin asliisaa teessoon isaa faras magaalaa ooli dandacha guddaa jira achi mana jaarate jechuun gaacha akka loltiisan abbootii biyyaatiin taa'amire Dirree Dhawaa janiin Dhawaa Elemoo Muudee jana buma biyya tanaatu garaa daasee miidhaminaa siimitti kokka sheekaatti wayii ilaala baabura biyya tana seenuu siimee magaalaa dhuftuu siimee dura. Kursos magaalaa taatee himee xoorii achi qubataas himee xayyaaraa samii tanarra deemaas himee Dhawaa Elemoo Muudee hundaa magaalaa beekuume huccuullee gubbaarraan qabu miidhagina armaa gammalee loon hedduu tiifataa loon hedduu qabaa jaarsa raagaa Dhawaa Elemoo Muudeeti maqaan isaa dirree jechuun bal'oomiree amma girgiddaa isaa silaasiniin geessu amma girgiddaarraa ijaaran malee dirree isarraa eegalamte dirreen Dhawaa'aatu. Wanni namni sun raagaa ture qabatamaanis mul'ataa ture. Magaalaan Dirree Dhawaa bara lolaa Ahmad Bitaa yookaan Ahmad Giraanyi jedhamuun beekamu sultaanota Adaleetiin dhuunfatamtee turte. Garuu uummanni Oromoo jaarraa hedduuf Dirree Dhawaa fi naannawa sana jiraataa akka ture seenaan ragaa baha. Jaarraa 16ffaa keessa gosti Sumaalee diri jedhamtu Zayilarraa ka'uudhaan
gara dirre dawatti qubsuma dirirfata akka turullee seenan ni mirkaneessam. Garuu bara 1884 hanga bara 1992 gosti Somaalee guddoon dirjamtu gargaarsa mootummaa Ingiliziitiin lafa amma gosti Iisaa hiddii latiinsa isaanii Jabuutirraa tahe qubatee jiru kana akka qubachaa dhufanillee ni dubbatama. Mootummaan Biriteen manguddoota Somaalee kanneen akka Ugaas Roobalee fi Ugaas Buuralaa Roobalee jedhaman dantaa naannoo tanaa dhuunfachuuf qaban ittiin milkeeffachuuf namoota kanneenitti gargaaramaa akka turanillee seenan ni ibsa. Ilaalcha babal'ifannaa lafaatis akka horatan taasise lammiilee Somaalee san. Suuraan amma argaa jirtan kunis bara 1897 keessa Ugaas Buuralaa Roobalee fi bulchaan Biriteen kan kutaa Somaaliland waliin akka ka'an akka ragatti kan jirudha. Dirree dhawaan Finfinneerraa kiiloomeetira 515 fagaatti, Harareerraa ammoo kiiloomeetira 55, biyya Jabuutii magaalaa Jabuutiirraa ammoo kiiloomeetira 311 fagaatti argamti. Magaalaa durii Jaldeessa jedhamturraa ammoo kiiloomeetira 45 fagaatti argamti. Adaamarraa ammoo fageenya kiiloomeetira 415 fagaatti kan argamtu yeroo ta'u, Haramaayarraa ammoo kiiloomeetira 35 qofa fagaatti argamti magaalaan Dirre Dhawaa baha Oromiyaa keessaa magaalaa hangafaa fi wirtuu daldalaa akka taate beekamaadha. Dhawaatuma qaroominnii fi baay'inni uummataa dabalaa dhufeen unkaa magaalaa ittiin beekamtullee horachaa dhufte magaalaan Dirre Dhawaa. Haaluma kanaan bara 1902 keessa daandiin baaburaa diriire turtii bara jahaa booda jechuunis bara 1908 keessa manni barnootaa ammayyaa faransaawotaan ijaaramee ture. Baruma san bara 1908 manni maxxansaa mata duree Amiroo jedhamuun barruu maxxansuun raabsuu eegale. Bara 1911 ammoo hospitaalli faransaayi tajaajila hawaasummaaf kennu tokko bifa ammayyaatiin dhaabbatee ture. Turtii waggoota muraasaan booda ammoo bara 1919 manni barnootaa hawaasa Giriik jedhamuun beekamu moggaafamuun wirtuu barnootaa biraa tahee magaalaa Dirre Dhawaa keessatti bu'uureffame. Dirre Dhawaan waan lafa daldalaaf mijattuu taateef lammiileen Faransaayi bu'uuraalee misoomaa tokko tokkollee bifa garaagaraatiin diriirsuu eegalan. Haaluma kanaan namni lammii Faransaayi tahe maqaansaa Henri Manfayr jedhamu bara 1929 warshaa daakuu fi makoroonii oomishu tokko magaalaa Dirre Dhawaa keessatti hundeesse. Bara 1935 ammoo manni barnootaa hawaasa indiyaanotaa yookaan baaliyaanotaa jedhamuun beekamu tokkos dhaabbatee ture. Dirre Dhawaan haala qilleensaa sadeenuu jechuun gammoojjii baddaaf baddadadarillee ni qabdi. Gammoojjii ho'aa waan taateef yeroo gannaatii fi birraa beekuun hedduu rakkisaadha. Dirre Dhawaan erga harka Oromoo baatee bubbultee jirti. Baay'inni uummata Oromoo magaalaa Dirre Dhawaaf naannawa san jiraatu yeroo irraa gara yerootti dabalaa dhufus giti bittoota Itoophiyaa har'as akkuma kaleessaa baay'ina uummata Oromoo gad xiqqeessanii himuun magaalaan Dirre Dhawaa qaama biraatiif dantaa addaa akka kennituuf irratti hojjetaa jiru. Dirreen yeroo jalqabaatiif sadarkaa naannootti gurmaa'uun of bulchuu kan eegalte bara mootummaa cehumsaa ture. Mootummaaleen naannoo yookaan biyyoolessaa kan cehumsaa bu'uura labsii 7/1997 hundeeffaman. Bu'uura labsii kanaatiin lafti Itoophiyaa bulchiinsa biyyoolessaa naannoo kan cehumsaa 14 jalatti qoodaman hammattuu 7/1992 keewwata 3/1. Bu'uura labsii kanaatiin Dirre Dhawaan bulchiinsa naannoo biyyoolessaa 14 keessaa 1 jalatti cituu qabdi ture. Garuu yeroo san mootummaa naannoo Somaalee kan cehumsa fi kan Oromiyaa gaaffii Dirreen Dhawaa naannoo Oromiyaa moo Somaalee jalatti buluu qabdi jedhu irratti wal mormaa waan turaniif Dirre Dhawaan mootummaa giddu galeessaa kan cehumsatiin akka bultu godhamee ture. Qabiyyee Oromoo taate ciranii saboota kaanii kennuudhaan walitti bu'iinsi sabootaa akka dhalatuu fi hegeree Oromoo keessatti nageenya akka hin jiraanneef badii hojjetame. Tumaan labsii kan keewwata 4/1 daangaa mootummaalee cehumsaa kan naannoo biyyoolessaa qubsuma saba sablammoota fi uummataa tahuu akka qabu kan tumamee jira. Bu'uura kanaan Dirre Dhawaan seenanis tahee seeranis baay'ina uummataatiinis
lafa oromo waan taateef mootummaa naannoo oromiyaa kan coomsaa jalatti buluu qabdi ture. Biyya sirna federaalaatiin bultu takka keessatti ammoo lafti kallattiidhaan mootummaa federaalaatiin bultu hin jirtu yoo heerri ifaan federaalaa jalatti murteesse malee. Miseensonni mootummaa federaalaa dimokiraatawaa Itoophiyaa sagal qofa akka ta'e keewwata 47 hammattuu tokko jalatti kaa'ee jira. Akkuma walitti ibsuuf yaalletti dirreedhawaan heeranis seenanis teessuma lafaatiinis baay'ina uummataatiinis lafa oromoo waan taateef akkuma magaalaa oromiyaa kamittuu oromiyaa jalatti deebitee buluu qabdi yaada jiru yeroo dheeraaf ukkaamamee ture wayitaa ammaa kana ol kaasee jira. Yeroo baay'ee magaalaan oromiyaa sabaa fi sablammoota baay'ee tu keessatti argama waan ta'eef mirgi sabaa fi sablammootaa ni dhiibama komii jedhuutu dhihaataa ture. Uummanni oromoo saba biraa uummata hacuucu osoo hin taane mirga saba uummata kaanii eegu akka ta'e sirna gadaa sirna boonsaa qaba. Naannolee sagal biyyattii keessatti bu'uureffaman keessaa kan akka oromiyaatti mirga sabaaf sablammootaa biyyattii walqixxummaan eegaa jiru akka hin jirrellee beekamaadha. Faallaa kana garuu fakkeenyaaf sabaaf sablammoota biroo kan magaalota akka Maqaleef Bahar Daar keessaa baay'inaan daldala gurguddaa qabatanii fi afaan isaaniitiin daa'imman isaanii barsiifatan hin mul'atan. Kun ammoo gara bal'ina Oromoo fi Oromiyaa agarsiisa. Magaalaan Dirreedhawaa alagaan to'atamuu qofa osoo hin taane maqoonni isilleen jijjiiramanii maqaa biraatiin akka yaamaman dhiibbaaleen hedduun irratti godhamaa turan ammas itti jiru. Seenaa dur Dirreedhawaan ittiin beekamtuu fi akkaataa Dirreedhawaan keessa qaxxaamurte argeessi. Haaluma kanaan magaalaan Dirreedhawaa yoo Oromiyaa jalatti bulte mirgi sabaaf sablammootaa ni dhiibaba jechuun yaada dogoggoraati. Kana waan ta'eef jecha magaalaan Dirreedhawaa akkuma magaalota Oromiyaa kaanii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa jalatti akka deebitu gaaffii uummataa kana dhaga'uun dirqita. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaatis shira magaalaan Dirreedhawaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa keessaa citte kana gad fageenyaan qorate magaalaan Dirreedhawaa qabiyyee Oromoo fi lafa Oromiyaa akka taatuuf ammumarraa kaasee hojitti seenuu akka qabu dhaamsa keenya dabarsina. Egaan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork qophiin qe'ee Oromiyaa irraa qindeessines asumarratti raawwatee jira. Sagantaa keenyarraa hubannoo ni argattu jennee abdanna. Qophii kana qindeessee kan isiniif dhiheesse an Badrii Yuusuf ogeessi kaameeraa fi teknika keenyaa Abdii Jamaal nu waliin ta'uun nageetti. Shaniyete bare dambo lakika irobe yambo ayirakemu Ika sambare dambo Shaniyete bare dambo atapuka irobe yambo ayirakemu Oye maraje batada kolone batalo koka Lashkori nano yeme Wae kamito toro rango lole badalo koka Lashkori nati yeme Wae koreche jala rango lole badabontuka Mashkori martu yeme Wae kachumano lo rango lole badabontuka Lashkoni nati yeme Wee Meta meni dale Dura onda se chale Yopate do kadro Aida imadu do kadro Jankore amisi Wani baita wale se Olgo tento rini Wani apansi morini Sambale dambo, shanete pare dambo, lakika irobe yambo, ayirakemu. Ita sambale dambo, shanete pare dambo, atapuka irobe yambo, ayirakemu.
ko agolo le badalo ko lash gori nano yebe we gadula ansigal jabolo le badabondo ka bash gori marto yebe we afranka lo tu chatu to dambanaka lash gori nano yebe we demase taral changolo le badalo ko lash gori nano yebe we me tameni dare duro dai jale tu patel sajo jai mal no kadhi changore ami jivani vai dale Se chale waida man dokale wani waida waida man simare waida man simare sulavanda kejaro